maqaa gooftaa keenya maqaa yesus kiristoositiin nagaan isin gaa badha. Nagaan kiristoos yesus hunda keessanii wajjin haa ta'uttam jirtu. Waaqayyo gaariidha. Isa yeroo kanaaf sa'aatii kana nu kenne waaqayyo haa eebbifamu. Galanni waaqayyo gooftaa maccaatiif haa ta'u. Waaqayyo inni gaarii ta'e yeroo hundumaa gaarummaa isaanii ijoollee waaqayyootti agarsiisu gooftaa macca arra naaf isinii wajjin jira. Waaqayyo yeroo hundumaa namoota isaatiif warra akka fedhaaf akeeka isaatiitti waamamaniif warra filamaniifi waaqayyo yeroo hundumaa gaariidha. Galanni gooftaaf haa ta'u. Guyyaarraa dubbii waaqayyoo waliin kan ilaallu. Yeroo gabaabaa keessatti dubbii waaqayyoo waliin ilaalla. Gooftaan maccaa haa eebbifamu. Gooftaan ayyaana araaraa guutuu namoota isatti dhiyaataniif namoota isa barbaadaniif yeroo hundumaa ayyaana guutuudhaan araaraan tolaan garraamummaadhaan warra isa barbaaddataniif warra isa dhaggeeffatanitti ni mul'ata. Dubbiin waaqayyoo yeroo dubbatu akkas jedha. Waaqayyo gaariidha jedha. Naahoom raajichatu kana dubbata jechuudha. Waaqayyo gaariidha. Guyyaa gidiraattis jedha. Iddoo boqonnaati jedha. Namoonni lafatti boqotan iddoo boqonnaa kooti kan jiran qabaachuu danda'u. Dubbiin waaqayyo garuu akkas jedha. Guyyaa gidiraatti waaqayyo iddoo baqannaati jedha. Warra isa amanatanis beeka jedha waaqayyo. Warra isa amanatan waaqayyo beeka. Yeroo amanatu obboleessa koo obboleetti koo waaqayyo si beeka. Namni nama tokko amanuu danda'a. Akkamitti amana? Icciitii garaa isaatii amanee itti himuu danda'a. Namni waaqayyoon amanu. Namni waaqayyoon waaqeffatu. Waan hundumaa isarratti gatee jiraata. Kanaaf waaqayyo maal isaa ta'a jechuudha. Guyyaa gidiraattillee jechuudha. Iddoo baqannaa, mana boqonnaa, iddoo baqaa, iddoo aaragalfii ta'aaf jechuudha. Waaqayyo. Kanaaf daawwitillee akkas jedhe. Ergi waaqayyo gara koo ta'e namni maal na gochuu danda'a jedhe. Jiisas. Haleluuyaa. Waaqayyo abboo gara kee haa ta'u. Poleetti koo waaqayyo gara kee haa ta'u. Waaqayyo gara keessan taanaan hin ga'a. Namoonni si'a tokko tokko akkas jedhu an gartee hin qabwedhu. Waaqayyo gartee kee taanaan si ga'a. Waaqayyo garee warra isa amanataniiti. Warra isa abdatani. Waaw. Ameen. Haleluuyaa. Yesus Kiristoos gooftaadha. Kanaamme dubbii waaqayyo guyyaa har'aa kan ilaallu. Ergaa Yohaannis boqonnaa. Ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa sadii lakkoofsa afur irraati maqaa gooftaa yesusiin nan dubbisa akkas jedhaan. Cubbuu kan hojjetu hundinuu seera malee jiraata. Cubbuunis seera malee jiraachuudha. Kiristoos cubbuu balleessuudhaaf akka mul'ate beektu. Inni garuu cubbuu hin qabu. Egaa namni isatti qabamee jiraatu hundinuu cubbuu hin hojjetu. Namni cubbuu hojjetu hundinuu garuu isa hin argine, isa hin beekus jedha abbaan ergaa kana. Mee waaqayyo dubbii kana akka nutti dubbatuuf mee ni kadhanna? Nuuf akka ibsuuf karaa nuyi irra jiru, daandii nuyi irra jiru keessa dhufee dubbiin kun akka gara keenya dhufee dubbii laphee keenyatti bu'uu danda'u, dubbii karaa nu jijjiirsiisuu danda'u, akka fedha jaalala waaqayyootti nu jiraachisuu danda'u, karaa saaqqatee, balbala saaqqatee waaqayyo gara keenya akka dhufuuf, afurri waaqayyo gara koof gara keessan akka dhufuuf mee waliin kadhanna? Nutti dubbatu waaqayyo, sitti dubbatu waaqayyo. Namni dubbii waaqayyo dubbachuu hin danda'u yoo afurri waaqayyo dubbate malee sababni isaa sagalee waaqayyo akkas jedha. Afuura waaqayyoodhaan geggeeffamanii barreessan jedha.
kanaaf inni barreesse afurii qulqulluu ennaata inni dubbates afurii qulqulluu ta'uu qaba kanaafi gara koottis gara keessanittis afurii qulqulluu dhufuu qaba maayis keeree beedeeniyaas halleluuya gooftaa galanni siif haa ta'u gooftaa waaqaaf lafa ulfinni siif haa ta'u maqaa yesuus kiristoosiin cubbuun koof cubbuun obboloota kootu sin dhorkin dhiiga ilma kee yesuus kiristoos keessa nu dhoksuudhaan keessaa fala keenya dhiiga keetiin qulqulleessuudhaan dubbii kee sagalee qulqulluu ta'e kan anaatiif obboloota kootti dubbachuudhaan dabarfadhu qixa jirruutiin haala jirruutiin waanta keessa jirru hunda isaa sitti adda baasee beeka boloonni koo waan keessa jiran situ beeka haala keessa jiran situ beeka namni nama beekuu hin danda'u namni yoo nama laalee fuula nama laala ati garuu keessa nama laalta inni keessa garaa namaa ilaaltu inni keessa qalbii namaa keessa foon qolchitu sikeen tiif daqiiqaa kana keessa qulqulluu dubbii keetiin gara koof gara obboloota kootiitti maqaa yesuus kiristoosiin dubbii dhuga qabeessa dubbii surra qabeessa ulfina qabeessa hafuura namaaf aaragalfi ilmaan namaaf boqonnaa daandii cubbuu fi daandii jal'inaa irraa gara qajeelinaatti kan nama naannessu ol gubbaa waaqarraa dubbiin kee daddarbamaa gara kootiif gara obboloota kootii haa dhufu kana dharkuuf kana mormuuf kan ka'u maasker keelo maaskirra jandoola bahadii siiraa dooniyaasi qilleensa kanarra kan jiran humnooti afura hama kadhannaan daaniyel deebiinsaa garasaa akka hin geenyeef qilleensa irratti warri qaban guyyaa sana bifa biraadhaan har'a ammoo dubbii qulqulluu sagalee kee akka gara koof gara obboloota kootiin dhumni qabuudhaaf qilleensa irra yoo jiraatan dhiigee yesuus kiristoosiitiin hagubatan. Samiin qixa koof qixa obboloota kootiin saaqamee qulqulluun dubbii kee akka bokkaan roobu nurratti akka roobuutiif waaw ameen halleluuyaa dhuguudhaaf fudhachuudhaaf warra si eeggataniif warra si amananiif warra gara kee laallatan amantiidhaan qalbii qullaa nuuf kenna laphee cabaa nuuf kenna warra lapheen isaanii cabetti ati dhiyoo akka jirtu ayyaanas akka laattuuf sagalee keetu dubbata kanaaf laphee cabee dubbii kee dhaga'uudhaaf gurra banamee sammuu banamee dubbii kee dhaga'uudhaaf of kenne anaatii fi dhaloota ammaa sikeen dii daqiiqaa kana keessa galeen kun hin malaaf jetteef maqaa yesuus kiristoosiitiin samii saaqii qulqulluu dubbii kee nutti dubbadhu dhorkaa tokko malee gaarummaan kee manumummaan kee raawwatamu wanti ta'u garuu hundisaa ulfina maqaa kan keetiif haa ta'u maqaa yesuus kiristoosii jedhiitii ameen. Waaqayyo guddisee isinaa eebbisuu eebbifamaa waaqayyo gaariidha. Iddoo kanatti akkas jedhaanii abbaan ergaa kana abbaan dubbii kana barreesse Yohaannis akkas jedhee dubbate cubbuu kan hojjetu hundinuu seera malee jiraata jedhe cubbuunis seera malee jiraachuudha jedha namni cubbuu hojjetu seera malee jiraata cubbuu hojjechuunis seera malee jiraachuudha. Kanaan jedhee kana dubbatee hin xumurre lakkoofsaan irratti akkas jedhe kiristoos cubbuu balleessuuf akka mul'ate beektu inni garuu cubbuu hin qabu. Cubbuu balleessuuf mul'ate kiristoos inni garuu cubbuu hin qabu. Cubbuu hojjechuun seera akka hin taane. Hojii cubbuu keessatti karaa cubbuu keessatti argamuun seera akka hin taane dubbii waaqayyo lafa kaa'eetiyyuu dhugaa firii erga cufee booddee garuu kanaan maaltu qoricha kanaan maaltu deebiidha jennaan immoo kiristoos immoo cubbuu balleessuuf akka dhufe beektu. Kiristoos maal balleessuu dhufe cubbuu balleessuu dhufe inni ofiisaatiif garuu maal hin qabu jedha baan dubbii kana barreesse Yohaannis cubbuu hin qabu qulqulluudha. Qulqulluudha hin qulqulleessa cubbuu hin qabu cubbuu balleessa eenyu kiristoos ilma waaqayyo gara seera uumamaatti si'a tokko yoo deemne seera uumamaa boqonnaa sadii irratti namni seera cabse jalqabatti namni seera cabse isa jalqaba nama jalqabaatu seera cabse nama dhala nama jalqaba hangafa nama. Warra beeka warra jalqaba warra namoota kan biraan isaan booda ayinaa dhufanillee karaatti agarsiisantu seera cabse silaan sagaleen waaqayyoodhaa maal jedhaa isa hin fakkaate tokko ta'uurra lama ta'uu wayyaa jedha
Saniyo lama taani dubbi balesan. Lama tauni simora kena umana tafakkat. Karura kena umani jere miti wakai. Jatun wamba yesin bukesa dosanati. Serranya tani serranya ne adda base gargar base wakaiyo. Gennata idan kesa jachura muka isani raija ranya chuin kamne muka adda tokko achisani abetri. Sakana unda ranya ta sakana kanu nyatina itten jere. Tokko duwara kan orkaman. Isa kana fitimmo setan ni erga achitti erge. Umamunduma kesa setan ni mal ergate. Bofa ergate. Bofa turak echura. Mal itten jerenu Waqayyo maal isinin jedhe kanarraa dhuguma nyaatinaa isinin jedhe jedheeti Yohaanitti dubbate jechuudha. Isheenis akkas jette nyaatinaa nuun jedhe jette. Maaliif akka isinin jedhe beettuu jetteen boof jechuudha. Yennaanu akka Waaqayyo yoo kanarraa nyaattan akka Waaqayyo taatu ijatu isinii banama ittiin jedhe. Gaafa isarraa nyaattan garuu du'a hunduma duutu ittiin jedhe jira jechuudha Waaqayyo. Garuu akkas ittiin jedhe humna inni ammina hojjetu sun inni cubbuu hojjetu sun seexanticha jechuudha. Ergaasa iddoo sanatti qabbana namaa fi aragalfii namaa fi jireenya namaa boqonnaa namaa inni hin jaallanne iddoo guutuu keessaa dhala namaa baasuuf ergaa itti argate sababa ta'ee fi ergaa guutuu seexanarraa fudhate raawwachuun waan isarra jiruuf ergaa dabarseef jechuudha. Eewu bofa bineensota hundumaa keessaa hatteedha caraa dubbii Waaqayyoodha. Bineensa uumamaa hundumaa keessaati bofni hatteedha. Haxxummaa isheetiin argateetiyyuu ergaa ergate seexanni jechuudha. Waaqayyo biraa jarana hararri hin dhumu, garummaan hin dhumu, fayyinni hin dhumu. Kun waa ta'u malee, sun waa ta'u malee, garuu guddaa waan sin dhibu keessaa namni kufee achi keessaa guyyaa sana jechuudha. Seera cabsee ba'e jechuudha. Dubbiin Waaqayyo asitti kan inni dubbatu seera jalqabaa eessatti cabe? Namni seera kan cabse eessatti? Seera uumamaa keessatti. Boqonnaa sadii irratti seera uumamaa boqonnaa sadii keessatti cabsee jechuudha. Namni nagaa jiraatutu, nama aangoo tuqee jiraatutu, nama iddoo qabbanaa jiraatu, nama qilleensa gaarii keessa jiraatutu seera Waaqayyoo cabse. Isiniin jedheera hangafa nama hundumaa kan boodaaf waan gaarii itti himuu kan danda'u isa beekaa isa jalqabaa isa galfatatti kennametu cabse. Timbu'ina isa jedhamutti bu'an. Harkaan hin qabina fudhattanii hin nyaatina gara sanas immoo hin ilaalina. Jennaan fudhatanii nyaatan jaallatanii miti dhiibbaa alarraa dhufeedha. Keessa nagaatu ture keessa guututu ture rakkoon hin turre. Jechi dhaqaa seera Waaqayyoo cabsa wanta Waaqayyoo isin dhorke nyaadhaa jedhu eessarraa dhufeenu alarraa dhufe. Sagaleen alarraa dhufu yeroo baay'eedhaaf humna qaba. Keessaarraa miti alarraa dhufe. Guyyaa tokko Yohaanii faddaamitti ta'aniitiyyuu muka kana maaliin nu dhorke laa jedhaniiti yaada mataa isaaniitiin itti yaadameti. Ergaa gara biraatu karaa adda biraarraa alarraa itti dhufe jechuudha. Silaanuu wanta dhagaan hunda gargar baasuun adda baasuun irra jiru kan irra jiruutiyyuu waama badaa qorannoo nama barbaachisu hin jiru Waaqayyo nyaatinaa jedhee jira wanta ta'eef jechaadha. Kana nyaatinaa kan ittiin bu'inaa sagana hunda isaammoo nyaadhaa isinii kenneeraa jedhee jira wanta ta'eef badaamayyuu. Qorannoon barbaachisu ture jechuun hin nyaatamu jechuutu irra ture jechuudha. Garuu gaafa ilaaltu yoowaan ijaan ilaalteeti itti tolee jedha. Harkaan immoo kuttee nyaatte isa duwwaa mitaa abbaa manaa isheefis laattee jedha. Kanaafi seerri guyyaa sana cabechuu. Asirratti gabbaan barreessaa kanaadha Yohaannis garuu akkas jedheetti dubbata. Cubbuu kan hojjetu hundinuu seera malee jiraata. Cubbuunis seera malee jiraachuudha jedhe. Cubbuu kan hojjetu seera malee jiraata. Cubbuunis seera malee jiraachuudha jedhe. Yaada Waaqayyoo keessaa kan baasu wanta Waaqayyoo dhiisaa jedhe kan nama dalasiisu inni seera cabsuudha jechuudha. Seera cabsuu keessaa seera cabsuun cubbuudha. Cubbuun seera nama cabse. Cubbuun humna guddaa qaba. Cubbuun mootummaa seexanaa ijaara. Waan baay'ee isin dhibu keessaa cubbuun atabittiin mootummaa seexanaa ijaaraa yookiinis immoo atabittiin hojii seexanaa ta'uu danda'a cubbuun. Maaliif humna guddaa qabaa? Humna seexanaa keessa jira. Humna seexanaa dugda isaa duuba jira.
Barbaat setan ane mus cobun tu ant jeramu yu setan arah ojatan. Setan arah bocah setan arah fetur. Abang mic absuno sejal kabara wakayo drandrese ergama tae wakayo fitu ojatu kanser abse akwakayo tau dah bololo. Abed jal kabat cecura setan tichakan arah cecura. Afura kesa cecura saafura tae dahkan nukul saafura tae. Saafura tae wakayo fujatu setan tichak dura jal kabat cecura. Sera wakayo capse cecura. All of abe cecura of too late cecura. Kanapa wakayo marasa kor gederbat abdin kutan ne. Gara warra guutu keessa jiranii, gara qabbana keessa jiranii, gara warra waaqayyoof hojjetanii, iddoo sanatti ergaasa ergate. Inni ciisee bulee beeku, takkaasaayyuu. Kanaafiyyuu gara gennataatti, gara sabuututti, gara namootaatti ergaasa ergate jechuudha. Haa ta'u malee ammas waaqayyoo waan hojjetu qaba. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Akkasaa haa jedhu malee waan tokko dubbate lakkoofsa shan irratti. Kristos cubu balas suraf akamul lati betul jadi Kristus cubu balas suraf akamul lati betul hatau malay kunu hatau malay Kristus mal balas suraf mulat cubu balas suraf mulat ini garu cubu ingkap Kristus cubu balas suraf mulat ofif garu cubu ingkap Polisiko, politiko, anatif sin, Yesus Kristus ini cubung kami, cubung kau tivi, cubung kebal lesurap, kerak kau tivi, kerak kiri fajar cula. Nama Yesus Kristus karena argati undum tu aja cubung kesap, kerak cubung kesap baje cula. Kerak jirat, dan jirat aja cula. Amennya kesap kerak garit tiba aja cula. Ammas me enelal lalak kosa jarra mau maljeti, dubat alat. Abang irga kanada malah jadi barai sebetulnya, lakukan sejarah. Ega, namni isati kabame jiratu hundinu cubu inojatu, namni cubu hujatu hundinu, garu isa energine isa simbeko jeda. Namni cubu hujatu. Sebab nisa guftani Yesus Kristus cubu balas semulat, ini garu cubu ingka bujade tiyo, namni isati amane cubu inojatu. Namanya cuba aja tu, isa impeku, isa si energi neja. Malif, impeku energi ne wanjeru kana, yo cuba aja teja cuba. Yo Kristosin nampak aja deh, Kristos itu amanir aja deh, wajib cuba kesa kerat cuba kesa enna jerate, enni energi neja, impeku sih. Pakainya api, thasa wantu makan anim impeku jera nem, wanta energi ne wanta beni toko cuba. Kanafi asalat mal jadi betul serius jadi matilah serius sih dam tu bici selepas ni terfakatin lakukan saja arati. Ega namni isatti kabame jiratu hundinu cubu hinojatu ere namni cubu hojatu hundinu garu isai energi ne isai impeku sih jadi. Maaf jadi asal ni terfakatin. Guftan Kenya Yesus cubu balas suruh fajar beti garu Ergi cubu balas uf gofta Yesus ufe kan cubu aja tu gofta Yesus inof kesan kabu je cajer abang tu bikan abang perresa kanada abang erga kanada kasihan itu bete cuk one tuk aciba cingkam ni abang perresa kanada rakon injuru kalbi tidak diratu cubu kaje ojratanu namun cubu aja tu amu ayu jadi tu terbata je cuk cubu kesan inna jratan namun suri ini Kristus ini beku inar Guinness je beku inar Guinness je tu ni gofta kabu je cuk Akaje ikakan Kenya timo, akabara Kenya kan tercur. Gofta Yesus ini beku itu nama neja cur. Egit buat jatuh tak cur. Maaf jenat, cubu balasur fe cubu mung apa visa jadi wah. Gofta Kenya Yesus cur. Wah cubu kan barang nama injala turut gefa cur. Lallabu sitt lallabu musna mifat injur. Paricatu hamar. Malifi paricatu cubu ni yerot tigari fakatu cur. Cubu ni roh ilmu nama ti urgai cur. Namun aku buat dia nanti roh cebu cepat setanya tu rasawa batu. Namun wahai cebu berbaju cebu lalu bukan apa dah sahun barbar cebu isai kan hidup terbatu yun barbar. Kalau dia di rana wanjera mu yu Kristen aja cajeram Kristen nun barbaran. Jeradu kajel terjerta. Itu mah fuviti. Jadi nak ikan hari itu mah kajeli. Yojat anjala tak alat itu cecut. Malik baricat tu hamar. Malik jala tani miti. Ilmu hamasan tu set anticasan tu cura.
Yohani Fadamini, Itinafe, Gutus and Kesa Bas of Jerebo Fatergeti, Sawaka or Kesanya Chisabate, Vijo, Liberanatle, Amalewan Chis, Certificati. In Neros and Sanagorechu. Other Christos in a Dinami Fratetti, Marat Marcus and Magana Tajabes and Amota Lalisinger. Gofankin is a small jabetusin. Namar rubber tied, a tuntain rubber tied. One pay is a dicky which is a kesaitu. And a rubber tied. Doctor Ronatagra Rabarta Injun. Doctrine in the Mugudanda. Doctrine in the Gudanda. The Piwaka yonder. A cut of Biwaka Yotakajanu. Chapura Bakapijana to Burabakachu. The Bunajet in Jenna to Bunajet in Jetchu. The Piwaka Yakanamatu. One the voices of the Kerbrainka Wetchu. Eganuno, a cassette potato. Is an argine. Say you in Beck Nature in Nami Marco Namicha Budget. The Cosa Jarra. Chabunka Bugaruch Bubal Esurfi. In the Kulkulula Garukulkul Esurfi. Amen. Jesus Christos koftar. Alleluia. Chubu in kabu, chubu balle surfi. Satuwa gul kulle surfi. Goftan kenya, Jesus. Anaf isif sakenna mera. Kennar, Jesus. Lako satar barra akastira. Yoleko, umtinu kararaisin kachisin. Ijoleko, umtinu karara isini hinkachisin. Jereti? Namni wan kajela ojetu kajela. La kopsa sadetira guras kaba. Setani jalkaba jalkabe chubu wan ojetef. Namni chubu hojetu kan setanati. Elmi wagayomo oji setana diguraf mulate. Amen. Amen. Yesus Goftar. Alleluia. Joleko, jere. Hom tinu karara isin in kachisin. Innisun. Kajela akkade. Namni wan kajela ojetu. Kajela. Namni wan kajela ojetu. Kajela. Wai kajela yokin wai kulkulu. Why a burra bakachu, eu rabarana, Christos rabaran? Jalkabati liminamada erga cuve, a dogu to kesabe, jalkabe, why a burra bakachu, a catach burra bakatan, unati, bujalaban, taka you, tasa you income. Malikum nil kafratamir. Moichir kafratamir. Taita good dogabaturina, ilminama, genata kesati. Warunduma pitura, jetur. Pitu, male pitamumiti. Pitun. Bitamun kan fe esarad fe chburad fe waran de mar kadam jalga shewa kay jalkabati jalkabatin namni bitature male bitamantur yogina kabitamutun tane akabituftre akabitufte gennata edan kessa addam namajadam kunuzi egi jerametiyu wan tala farati wan barbareda bibikaltu barbareda hori e dinens waunduma arkasa jalgash inafti chislaji sembulu Taita sanati yudak erkabu sechur. Kan isa ajal kabenam ni ayana abejechur. Kullata e duwata ejechur ilmina mara. Garu ata umale asirra yero bojunde borgina. Amen. Bojunde bechur. Bojutu debi. Attam. Attabitin bojunde bi. Sagale waka yo malchet. Wanta kajela. Ojechun kajela namogoda. Sa kajela te sana. Sojik ajelina bekusan. Sojik ajelina ujjachur fizan. Yesus Kristus dinam ni amane undi. Mojik ajelina ujjachur. Enana kasjere tu dubbata ichur. Lakosa sabbeti ratti. Enyu tu chubu ujjata. Enyu chubu nama ujjachis. Enyu daburkan chubu. Lakosa sabbeti ra abbasan utti maa. Abbasan ra gifata. Setani jalkaba jalkabe chubu wano ujjate. Namni. Chubu hojjetu kan setanati. Ilmi wakayomo oji setana diguraf mulate. Setani jalkaba jalkabe maal hojjeta jararubi wakayo chubu hojjete. Kanaf kan chubu hojjetu kan setanati. Enyu yu yokin wakayo namota kan setanangu. Nem ofisa tinna ke oji setana ojete kan setanata
Wan setan ni berbadu dalagudan. Lafa setan ni tergamuti argamudan. Hoji sa wajacuran kan setan atau wajacur ilmi nama. Atau malay dubi waka yo kasera. Ilma waka yo kanatu malgo curfi. Hoji setana digud af. Setan ni manisa manensa esara cubuke esara itu. Manensa manisa cubuke es. Doni lo kateta cubuke es. Umur naga cukan denda cubuke es. Nama Yesus kan denda cubuke es. Goraden sa cubur. Semua ni tin nama Yesus denda cubur. Cubu kanu jitu kan sawan. Ojin sawan tu tebet cak. Ojin setan amal jera ma. Ojin setan amal cubur. Ilmu wa kayu mamal kacur amul lah tejera. Ojin setan amal diegur amul lah tejera. Wajib set anak diikut mula tergita, giset anak cukup bojot eh. Yesus wan ini mula ter, mai ni jera. Wajib set anak diikut am mula terjer. Anak ras rati, wajib cukup, golga cukup, atat cukup. Sana ijrenya takkan galin ugar unda sa. Yesus Kristus muradi ikut am mula ter, suradi ikut am mula terjer jatca. Karena amnam ni kami undum tiu Kristus Yesus amanum berbaca sara itu. Yeron sas amma je cura. Guya tingka wotan guya iftan njeramu je cura. Boda sin njeramu guya ampa jina. Harra jad eti arra kesa mo amma jara Paulus. Kanaf dubi waga yoka dubatuti. Wajin setanada ergi jalkabati setan ni cubu hojete. Ilmi waga yomo. Waji setanadi gud amulla teje. Setan ni jalkaba jalkabe cubu wano jete. Namni cubu hojetu. Kan setan hati je, arkiteta, argi setan itu jo cubu aja teh, namni cubu aja tu sekarang nyuta acura, jolle setan hati acura. Egaru, atau malay, akat sih, tu binwa kayora. Asum, lakos masa det kana rai acura. Setan ni, jalkabe, cubuan aja teh fi, namni cubu aja tu, kan setan hati. Ilmi wa kayomo oji setan. Di gurah mulut. Amin. Namni cubu aja tu, cubu setan atau jeta. Namni cubu aja tu sekarang setan ati jadi cubne. Ilmi wa kayomo, wajib setan ati gurah fi mulut. Amin. Cubu seni golga gurate, cubu seni jalan rokate, cubu seni mandiya kesa gurate kesa dauti. Tiga tu. Humni setan ada, wajib setan ada, mohon man setan ada, kami tiga mudah dah. Akamin di kamu danda ilmu awak ayo Yesus tu di kecuh. Maaf, wajib setan hari gumul lah tadi. Eh, bantu buat jadi terus setan ni. Nampaknya cuba jadi sekarang setan ada. Gawat wajib setan asal ni di kamu. Nampaknya jolle setan ada jolle awak ayo tahu danda acur. Maaf, manusia wajib sah jadi ni amennya ini wajib tu undi jalan di kamu jadi ni ni kesal okat ya wajib tu. Ni na gugat ya wajib tu. Ni ni ting ikhtimarate ting abate ilmu nama afratu. Ilmu awak ayo mal di kurve. Man setanah, wajin setanah, wajin setanah mal, wajin setanah. Jalkabati kan, jalkaba, jalkaba. Ya cuba jete, setanah jadi. Tu bawa kayu dah. Kenapa? Ilmu bawa kayu amo, wajin setanah di gua mulut aje. Kenapa boleh sekop boleh tiko? Gawat Kristus ini argat aje jalkaba. Wajin setanah sih radhi gamer. Jangan bayar wajin setanah ada ibarafa. Wanita kat ibarafa nak kasih raya rudan dahanem. Ibar ni mau tu mawa kayu kesana mam disuraf wajatamu. Wajin setanah cun. Cubu lah itu, nama cubu aja tu. Cebara cubu cahlu yuin juga itu. Cebara, cubu n cebara itu. Wakai, ada wakau kesa sana nama pas. Cahli nanti kan nama kes. Amin nanti kan nama kes. Ini yu awatan saya yu cebara itu. Bayar wan si debu kesa. Yesus Kristus itu amanne seterka apa mana boleh ojint cebara rini rotte je cuf angkof tiba abo ing kabat. Ni aja tama ndigam. Amin, haleluya. Ni aja tama ndigam. Tini Setan itu jatuh rasa di sana tim, ni digam. Malif, sedekah nanti digam tim. Ilmu awak ayuh sah, thaman tesan, sen thaman tesan itu digam itu. Malif, hoji setan hati gula mulut eh, cera mesti le. Yang ni defeti barai, yang ni defeti wan tengah gerak jatuh eh, hoji sah untuk mana intik. Malif, kuno hoji kau mesti, hoji kes mesti, hoji ilmu awak ayuh ti, hoji setan hati digam. Amin. Samakan setan, galma setan, gamu setan digam. Irado sekentera bahadunia. Hallelujah. Gamon setan amana keratti. Gamon setan aga ila keratti. Abadi van goin kap. Walda kristana ratti man isa jarratun dandau.
Hindi gama. Asa dava gantosi. Afura kesa gava galtan. Gava karatan. Wamba yetu di gama. Dubiwa kayo kasi. Afura fi ugaran. Cheta. Wasara lava gantos. Hallelujah. Afura ugaran. Wakayong gava wakipan. Man insetan ang di gama. Sa setan na gugati ujit. Sa setan ni kesa okati ujit. Hindi ni di gama. Makawa kayo gava wam. Yesus Kristus. Kofta. Gamo setan atu di gama. Irada was hallelujah. Lakosa sagali ratala kasjena. Namni mucha wakayote hundinu sanyi wakayo wanta ef. Chubuti kaba mejirachu. Mucha wakayo wanta efi. Chubuti kaba mejirachu. Hindanda. En. Namni mucha wakayote ef. Jolle wakayo wanta ef. Mucawa kayo antate cubutik apa mejra cu indendo. Amin. Genat sejal kawa ke seti adam nyatu yakin hati manasa yuan nyatu jen nyat. Ini kan Kristus saya garu. Ini Kristus in argate garu. Cubu inojat. Marif. Wanta cubu kan inojat negur jira. Nama wanta adate emiti. Wanta cubu kan inojat. Jolle wa kayo tausa. Ika Yesusin pitamunsa. Karena cebura dan di cebura, kanisa gor sudan daw, kanisa ragor si sudan daw isacu, gorra, karang kung karamiti dan ding kung dan disremiti kanjero, saya Yesusin kabu, hirun cuma cebula gat, nama guru gudah arge, fakenya fi Kristanuman nama argani nama firaniwa, soda ini Kristanuman miti, Kristusin fratani cebuba kacuni ini kung Kristanuman, mahal nang jera walu erani isacu buat jatani. Sakasikun ini serimiti. No kasiade sila. No kasiade. Inna kasiade Kristus ini nakar imbe kusiade ini cubu ojat. Ini kan setan hati ade. Cubu ojat ojat. Ada basu kamna. Kan ini nyuka tani be gurafi. Hoji kenya ada basu ni danda amai cuno lo jecajer. Erdi cubu ojat cun jal kapati dablos ergi hoji cubu ojat. Setan erke cubu ojat. Cubu ojat cun kamno cun hoji era cubu kan setan hati cun. Eda cubun kan setan hati. Idon bananjra kota ojinjra je e yo kani matan sejra te oji cubut tanan kan setan hati. Oji setan hati galina. Bana idon ojinjra je curanda. Biar lepas kan orang bana do oji bayar tu jra. Malgora re garu oji cubut o bayar ta kes. Cubut kes jra. Kalau tu bawa kayu sebalik sila kesira, jolle bawa kayu orang tangan jatuh, cuba bunuh jatuh, jolle bawa kayu orang tangan jatuh. Namun macam awak kayu tadi, undinu seni, bawa kayu wanita evi, cuba buti kabame injiratu, macam awak kayu wanita edi, cuba buti kabame injiratu indandau, itu macam kabame injiratu itu sayu indandau. Hendanda amu, mencawa kayor kata ada cebut kaum tajraju tasan dan desu je cajra cajra lebihwa kayora. Akas tiraju cebut mati kaum tajraju tasan dan desu. Malik mencawa kayor tiati. Aci meti donke, aci meti manike, aci meti gandike. Es cebut es. Malik ergi kawa kayor tadi mencawa kayor dan desu cebut no jatuh. Sabgaru bacura, rugum. Dan desu humnati cebut jatuh yuingkap tu. Malik tokofan. Humni cebura Yesus Kristus itu ilmu wakayon tiga meja. Ilmu wakayora oji setan adi gumulat ergi jere oji cebura Hindi gajur. Si Hindi gan Hindi gam. Nami cebu oji cebu rasa anjara ni serimi tete nate rubat toko oji cebu di gura. Nami si cebu danda. Margot, oftan ke Yesus Kristus dua etim kan dua nurakasi. Allah sakit sedek kajelina, jadi amat igi kena tanggalau ti kajelina, wang kajela jenne jadi. Amat igi tanggalau ti, wang kajela dah, wang ugara jecara. Namun kalau wang sobat gocuf, wang adjusuf, wang berlesu ti, kita tiwasa. Yesus Kristus garu tu edua nama kasa, nama adjusa tuh entah ini tu edua kesa nama kasa Yesus, tu edua kesa alman nama kasa, nama kan dunia dua Yesus. Tu eti yo, gati doa, isan amar rajuru, namar raba seti, jirenyati, namat esis e jatuh.
Ega, la kuabsa kuran rati mula kasir. Namni wan kajela no jenne bal essa gamnes hundinu kan waqayyoti jollen waqayyo fi jollen setana kanan bekam namni wan kajela ojjetu namni wan ta kajela te ojjetu ndumtu kanen yut jet ka waqayyoti oji jallina ojamme nya kan ojjetu nigaru kan setana jollen setana fi jollen waqayyo malina dababa mu jere oji jallina fi oji kajerina asim momal ka ajra chura jollen setana malaka santan jollen waqayyo malaka santan addam ba sai chura gargar ba sai la faka chura amma bakenya berota ko to kono monaka sai ba hal ol kes magale jir ma ol ma kes jir wal tu adda ba sai adda ba do binche mala adda ba a adda ba namo lin jira chura nda ol nya chura nda ol ni so ja chura nda ol ni simmo ganda to ko jira chuni danda barbana mana to ko jira chura nda wanti adda ba so ni jira malta adda basa oji qajelina oji jallina inni jallan suni oji jallana mawjechis ew setan inni qajelan waqa yegar oji qajelina namawjechis namno oji qajela ojjetu mogane nyuti ka waqa yoti qajelina wajjechu raf jallina wajjechu rafiti allina mada adda ba allo tala madu wajrachu inni kan setan ata jallina wajjechu inni ka waqa yote qajelina wajjechu ran adda ba ba sekana baru daf gara nama lamaran nama lamatu jira lakobsa kula tokorati ergichi lakobsa kula tokorati kana dobisu erkan kana dobise podde nama lama nama lalu tu jira jur ergichis isin jalqaba deni dagesan wal jalatun nufta isa jeu ergichi jalqaba dagesan isa wal jalatun nufta wal jalachu jalal ergit jalqabatechu ergan ilmana mafkenem wal jalachu wal jibun barbaat sakantani wal jibun umna mal trufa la cosa kula la marra akka qael taun intaw akka qael ergitcha isa kula tokorra waer gicha malakka joraga dubbate boda akka qael taun intaw jede lakobsa kula lamarra inni kan isa hama sana ture obbolesisa ajjese sababi malitif ajjese ojin ofisa amata e ojin obbolesisa qajila wanta e ajjese qael malif obbolesisa ajjese gaffi hojin kan sajalla wanta taif kan obbolesa sa qajeela wanta taif ajjese waan gara biraaf hin ajjeefne jechuudha jibbe inaafe ajjese sinnibu yohaniif addaamiin abbaa ijoollee kanaaf haadha ijoollee kanaa erga iddoo guutuu keessaa baasee waan biraaf isinitti hin fakkaatin afuura inaaffaatti naqee qaayeliin obbolesa sa abeeliin akka inni jibbu godhe erga jibbee booda immoo kan ajjeesu godhe maaliif aarsaa dhiyeessan iddoonsa iddoo tajaajilaa ture iddoonsa iddoo hojii ture nama lama turan obbolaa lama turan lamaanuutiyyuu aarsaa dhiyeessu dhaqe nam lamaanuun kun erga aarsaa dhiyeessu deeman gaafa dhaqanii nam lamaan kun hojii mataa isaanii qabu abeeli tisseedha hoolaa tissa qaayel qote bula kana keessaatti saangafa ta'ee jechuudha isa jalqabaa jechuudha waaqayyo faarsaa dhiyeessuun akka seeraatti waan jiruuf isa jalqabaa kan waaqayyo wanta ta'eef warra aarsaa dhiyeessuudhaa fi warra jalqabaa turan jarri kun silaanu innaani abeeli isa gaarii ta'e saangafa ta'e isa waaqayyoo ta'a kun hin ta'aaf jedhe isa jalqabaa dhaqee dhiyeesse waaqayyo duratti fudhatama argate jechuudha hojiin abeeli hojjete qaayel fudhatamuu dide hojiin isaa jechuudha wanta nu jatatu sirrii miti wanta jallaa ta'e waaqayyoon fudhatu sa jooraa ta'e sa waa gatiin qabne sa dhadhabaa ta'eti fuudha waaqayyoof dhiyeesse sa gaarii ta'e kaawwate sa jalqabaa mana kaawwate sa qotisu waaqayyoof dhiyeesse jechuudha qonnaa keessa sa qote keessa midhaansaa keessa jechuudha midhaansaa keessa sa xiqqaa sa jooraa isaa
yokan sa asaf de isitu. Abel garo la gudda sajal kaba fide isitu wakayutin tole arsan abeli abeli fi arsan abeli wakabuket martani pratamar gatan jacho abel arsan sa ujin wakayabuket pratamar gaticho kail arsan sas abeli kailis arsan sas wakabuket pratamar gat kanaf pratama malifan abeje de ari wajije hinafi abel sa arsan sa pratami waqay bukket elal chagari argat sana gaddafti dan gabase ajese kanafi wal jalachun sajal qabase rajal qabase wal jalachu sajal obbola kana laman setan mal gode akkan obbole sajib kanjibbe chala durzi durzetinafi laman fanjibbe sadaffa fude rek ajese addo ragani jirtichu ragari don jirti kar waqayyo Iki Abel wakayo bukete achi wali iyeju. Kaile sajra obolesi ke jenna imbeku jade. Akarte namina nagarra jade. Namina agenya jade. Okate dak egate achi tra ke achi sechu. Walin nak anik obasa gale. Achi se. Kasadu wakale polisi sa achi se. Chubuni jana majabe sa chajal kaba. Polisi sa achi se arkasadu warka kisi kesa kawate di. Kana bodo arsa qoba yemun eso kana bukerani arsa ese arsan sa pratavi kan go gachisi sunjuru jere arsa na beli kani qaili wajjininiti wal buketti dorgomita emiti waqayetu gari da wantate wan gari fudanna fudate male kan abeli waqayyo wan barbar wan jalattu fudate tanan Waqayyo tigammade fudate kan qayil immo waan waqayyo hin barbaane taanaan waqayyo fudatuurise male dorgommi miti kun amma kana booda kana dorgomu jiru qobaa koo naarsaadhiye sarakkoon hin jiru kanna aarsu hin jiru kanna caalu hin jiru jecha deebi'ee dhufe jechuudha waqayyo dhiiga obboleessa isaati gaafata isa jalqaba kana booda kan si argessi ajjeessatti hin jedhe kan nama ajjeessu kan arga hundi hin ajjeessa nama ajjeessanii dhokachuun nama ajjeessanii bahuun hin jiru. Aili jalqabe jireenya kaku haaraa keessatti jirraa jedhanii kan nama jeessaa hinnaa jiraatan sobaan sobduun isin caalu hin jiru gooftaan keenya yesus waan tokko dubbateera waan kana laalchise obboleessa isaa kan jibbu inni kan waaqayyoo miti jedha kan obboleessa isaa jibbu immoo obboleessa isaa ajjeese kan nama ajjeese immoo mootummaa waaqaatti hin galu jedha asuma boqonnaa afurii ergama yohaannis isa jalqabaa kana boqonnaa afur irratti hin dubbatachuudha asumatti dhufee dubbatachuudha ijoollee koo isin kan waaqayyooti jedheeti maal jedha siif fakkaate ijoollee koo isin kan waaqayyooti ijoollee koo isin kan waaqayyooti raajota sobduu sanas mootaniittu waan baay'ee isin dhibu keessa raajota sobduu isa jedhamu sanaa gooftaa iyyesus foon uffatee akka inni mul'ate nama ta'ee akka inni argame raawwatees waaqas namas akka inni ta'e warri satti amanan raajota sobduu waan jedha dubbii waaqayyo baay'ee waa isin dhibu keessa ijoollee waaqayyo jechuun warra wal jaallatan warra nama jaallataniidha jechuudha warri wal jaallatan warri nam obboleessa isaa jaallatu namni obboleessa jibbuu jedheen namni obboleessa isaa jibbu inni akka nama nama ajjeese namni nama ajjeese immoo mootummaa waaqayyootti hin galu jedhe qaayil jalqaban jibbee salamaffaatti fufee ajjeese maalirraa ka'a jecha jibbarraa ka'a jiraachuu keen barbaadu sumaanan lafarratti jibbee jechuudha hangata biraadha. Ajjeeseen jiraadha jechuun tasan danda'amu namni ajjeese jiraachuu hin danda'u soba nakkasiin jedhee si hubachiise nakkasii sammuutti siif galmeessee abbaa sobaati jalqabatti seexanni abbaa sobaati gooftaa yesuusitti dubbatti sagan inni jalqabee daabiloos abbaa sobaati ajjeesi nagaatti jiraadhu ajjeesi kan saa fudhadhu siin jedha taanaan si fudhatee deemuudhaaf jira ajjeeftee ituu ati deebi'aa jirtu karaatti immoo siin butata. Sitti hin fakkaatin inni dhaqee ajjeessi siin jedhe inni dhaqee obboleessa keessatti gaggeessi lafa du'aan ga'i jedhe sun
sinis lafa duwan si gawu jira jechar kanaf o namni wala jesu ne sati jal kabe jolle adam rat jal kabe chu qayeli jal kabe chu police sa to kete ga pase jese ma for sanke wa kay buket fur tamar gate jere jese namad uga dubate arayuna chefam namad uga abate arayuna chefam duaf ken namachu gara duati buta maichu duisa itarifa tachu umurisa tungain wana kasita chu esa jal kabe jolle adam rajal kabe chu kuni mama ni buwa chu bute chu jal kabatti chu bunni wajjete setan ni ni genna tayi dan kessa baase jolle adam kasan wala jesan god sa jal kaba kanin ni ratti wajjete kulla san busi se achi kessa erga san baase boda jolle san erga alabani erga addabani erga genna tayi kessa baani chu erga kufani bodde jechu jolle ijagara sani akkasa wala jesan akkana bolesa sa ajese gode jechu arra wala jesuni esra ga atuma ka yechu kanafiti waye abolesa ke ajesu raf ya de ko pesita karoro bafta achi jal ka bechu ko ti nama jesun bolesa jesun obolete jesun esra ka e achi ka yechu jolla dam raka tiranya dam ka ku hara ke so ringal ya ralle ka ku mo va ke so jirtan tiranya qail ke so jirtu kun soba mitir uga sargaru bachura lamma fara la chutna bar bach se ilmi namato kala mafara la chut sarra jira taichu kana fi round ma unden du ara se kesa jira atesa jes singer jalla temiti gara du attachi si ofa gara jesu tachi si ofa erge ajef te bodan jira da jetten na yadda te go bumma ajje se tanu gale mana jira da inna jetten esa jira kan si erge unde si ajje se tin jere nwa kai qaili dan o jere gafan nimmo bo imma kalbi sa didiro to mawa kayo mal jere mammo milikita ti god qailin kan arge kan je harraga milikinni yesus kristo iga yesus kristo adderra qabda la pege ge sa qabda ifa mar gatteta ina jeftu silano harka gen sa sabda silano adje sa je sinjera mali betta humna duwa irre duwa sirati moye jera humna chubbo echu kanabo bolisa ke kati nando ke rahat aftu sigoda yeroo argitu iji kee iga uffata garaan kee jibbaan guuta jaallattee miti hundee cubbuuti gamoo cubbuutu sirri keessatti ijaaramee jira jechuudha jalqabatti seexana kan cubbuu hojjete jira kan cubbuu hojjete immoo kan seexanaati jedha dubbiin waaqayyoo asirratti jechuudha hojii isaa erga hojjettee fi atika hojii ijoollee seexanaati ijoollee seexanaaf ijoollee waaqayyoo maaliin adda baafamu jedhee lafa kaa dubbiin waaqayyoo abbaan barreessa kanaa yohaannis maal jedhee ijoollee seexanaadhaa cubbuu hojjechuudhaaniiti ijoollee seexanaa ta'uun isaanii mallattoon kan addaan baafamaa jedhe jolle waqayyo ta un immo cubbo jechu isuda mucha waqayyo jedha musan kun jedhe jolle waqayyo gargar pasachu jolle lama tu jiraachu jolle lama esa fran nare esa adaba fran nare qaelifi abel giddutti le argamir akkani deke ajje so kanit iga dangala so kan gore ko setan abar inna arsa gudda sa jal qabareke akkani dies gore mo mucha waqayyo sababate nama qajela wanta ta e arsasas abelinis arsasas jato koni lale waqayyo o arsana bel natte tole jere arsa duwa mit abelinis arsasas gara arsasa ilale gara abeli gara arsasa waqayyo ko gafa to jeto amina gafa to jeto gafa qayeli bolesa je serve esa jira tin jeren igisa o asi oli yajra esa jira bolesike na gambo asete esa jira sin jira waqayyo to de gande to ko kutem bay esa jira sin jira sekende to koke satwa qayyo ilmana ma cubbu cubbun singatis cubbun apeda sikabata sikatisu ta sandanda wocu bolesa ke ajefte bound andes fi delle parriftelle ndandes wocu amamale arramale waqayyo yero kamille worre cubbo jitani kon kolatani bo barbadan tasaba undanda iddot budamani qabaman kiyo na mamiti kiyo waqayyo ran qabam waqayyo kan cubbu hojjetu calliseen ilaalu kan jallina hojjetu calliseen ilaalu kanaaf inni jallaan kan eewuuti kan isa hamaa sanaati kanaaf ergaan dubbiin waaqayyo maal jedhe ergicha keessatti yeroo erga dubbate boodde akka qaayel ta'uun hin ta'uu harras ta'uu baris amma dhuftuttis akka qaayel ta'uun hin ta'uu qaayel obboleessa isaa abeeliin ajjeese nama ajjeesuun hin ta'uu jaallannellee chibbinellee amannellee mamnellee nama ajjeesuun hin ta'uu
polessa boletti ajjesun in tau waqayyo buketti fudatama in qabu iganaman arkadi kanne boqonnan in jirtu jarri yero amma kessatti biyye kenya lafti kenya iganaman niqama jirti baayyewan ansoraadden qaba gati ishen borbaaftutna sodaachisa baayye nama sodaachisa akka qaran eeboda gati borbaaftu gatiin iga ulfaata iga dhangalaasuun waaqayyo bukkeetti gaafatama itti gaafatama iga abbaan falmaan iga iigaaf kan falmu lubbuuf kan falmu lubbuun iga keessa jiraata iigi dhangala'a jechuun lubbuun bahe jechuudha iga namaa xop godhanii dhangalaasuun ajjechaadhaaf karaadhaan gaanii namichillee du'aa ooluun iigi lafarratti dhangala'uu isa kanallee waaqayyoon gaafata dhiiga qulqulloota dhiiga qulqullaa dhiiga qajeela dhiiga abeel waaqayyootti acholi jechuudha dhiigatu lafarraa iyyee namni iyyuuf hin jiruu namni dubbatuuf hin jiruu jennee kan ajjeefnu ennaa ta'u dhiigatiyya dhiigi sagalee qaba dhiigi humna qaba dhiigi qara qaba dhiigi nama adamsa qomoo qomoo kee adamsa dhiigi kanaaf wanta dhiiga ta'e irraa eeggachuun ilmi namaan barbaachisa jechuudha qaayili jalqabee dhorkamaadha waaqayyootti dheekkamee jira qaayilitti hojii isa hamaati maaliif qaayili abeeliin ajjeese jennaanitti hojii isa isa qajeelaa sanaati jedhee ajjeese jedha argite namni hojii hamaa waan ajjeete duwwaa wal ajjeesa biti jechuudha hojii qajeelaa hojii dhugaa yeroo argus nama ajjeesa jechuudha kanaafi du'a namaatti yookiin nama ajjeesutti waaqayyoo tasaa hin gammadu na ajjeesuurraa harka keenya sassaabbachuun baay'ee barbaachisaadha waraanni ajjeesuu duwwaa miti ajjeesuuf yaada qopheessuun iyyoo ajjeesuudhaaf konfireensii godhachuunoo achi keessa jira jechuudha nus keessa jira jechuudha harki keenya keessa jira jechuudha harka irratti ol fudhannee irra jechuudha yookiin immoo irreessa ajjeesuu ol kaafnee jajjabeessinee irra jechuudha. Kanaaf waaqayyoo cubbuu isa akkasii kanatti akka nuyi baqannutti barbaada jechuudha. Yoo kana keessa jiraanne ammayyuu ijoollee seexanaati jechuudha. Ijoollee seexanaa. Ijoolleen seexanaaf ijoolleen waaqayyoo adda baafamu jedhee dubbiin waaqayyoo. Maaliin jedheenuu iyyuu jallinaa fi qajeelinaan. Cubbuu hojjechuu fi cubbuu hojjechuu dhiisuudha. Waaqayyoon sodaachuu si keessa yoo jiraate waaqayyoo ulfina laachuun si keessa innaa jiraate ati kan waaqayyooti. Tasuma waaqayyoon hin sodaattu ajjeesiin jira jibbisiin jira jal'ina hojjedhusiin jira gara cubbuutti si oofa ennaa ta'e baay'ee wanta mul'atan barbaachifne ati waaqayyo keessan jirtu waaqayyo si keessan jiru kun saba miti dhugaadha qalbii diddiirannaadhaaf tasallee carraallee ofii keetiif kan hin laanne ennaa jiraatte kan lubbuu keetti garaa jabaatteedha jechuudha kan lubbuu keetti murteessiteedha jechuudha qaayelillee boo'ee gaddee. Waaqayyo duratti qalbii jijjiirannaa waaqayyo milikkitatti godhe kan hin duuneef hin ajjeesin kan qaayila hin ajjeesin jedhee waaqayyo boo'ee qalbii isaa diddiirrate hin boo'e jibbamaan ta'a ari'atamaan ta'a jedhe jibbamaa ta'a ari'atamaa ta'a namni boleessaa ajjeese ballifadheen jiraata jedhamtinu eessaa baqataa ta'a malee ari'atamaa ta'a kan arge hundumatu kun isa nama ajjeeseedhaam jedha firasa du'ee tun ta'in iyyuu namuma isa kan biraatu. Kunisa abeeluun ajjeesedha siin jira si baqata si aari'as ganda keessaa biyya keessaa si aari'a hin jibbamta jechuudha waaqayyo bukkeettis fudhataman argattu namoota dhaloota bukkeettis fudhataman argattu jechuudha kanaaf ajjeesuurraa jibbuurraa jallinarraa keessaa yaada akkasiirraa haala akkasiirraa walga'ii akkasii keessaa miila fudhachuu qabna waliigaltee akkasii keessaas ba'uu qabna kutata sana keessaas ba'uu qabna yaada akkasii keessaas yaada keenya fudhachuu qabna. Waaqayyoon sodaachuu qabna sababni isaa ilmi waaqayyoo mishiggii yookiin hojii seexanaa diiguudhaaf mul'ate waan jedhuuf hojiin seexanaa maaliidha jennee doliin dubbanneerra cubbuudha yeroo hundumaa cubbuu kan nama hojjechuusu seexanaa jechuudha inna cubbuu jechuun waan dhoksaa hin qabne kaampaanii seexanaati jechuudha seexanni kaampaanii isaa keessa si kaawwata jira jechuudha cubbuu hojjechaa jirta sanaan jallina hojjechaa jirta sanaan kaampaanii seexanaa keessaa hojjechaa jirta jechuudha kan boorsii olii si gashuuf jiru kaampaanii seexanaa keessatti tiyyuu hojjechaa seexanatu iyyuu siini si qaxxaratee si hojjechiifachaa jira jechuudha
gumati kajelin ma jibam teyu ariya tam teyu kajelin af ugaf jette jirata tana ati smat guar bachuf kawa kayoti borab dikab da jirenya kab da jura kanafi frotako wa kayo ulfina makasa tip jire nuayegu sina egu tirata dubi wa kayo asmaratin gudumfa dubin kun dubi wa kayoti kanaf jolle setanaf jollen wa kayo malina deba fo mujara dubin wa kayo da cubo jechu isuran kampirani mo jallina wajechu isura jolle setanaf jolle wa kayo sakanana deba fo mujere ajolle la majira jechu da tuma beku kan kamnu ajolle la majira jolle setana ajolle wa kayo kanaf jolle wa kayo tane kajran wa kanuna gargaru wa kayo sina gargaru e pifama gofta wa kala faul fat waq ratti la faratti sagale kananu ergitena ergite bolota koti fergite sagalein ko fayina abjirenya nu fato sagalina ke sa irmatuda jolle setana wanna magor wajeta setana wanna magor jettu setana wanna magor untuma waji cubbu ke sa kayo cubbu ke sa karoro cubbu ke sa maqa gofta yesus kristosin ya waqe listi cubbu ke sa listin kenya cubbu ke sa waji cubbu ke sa jallina ke sa tana listin kenya waji jallina ke sa waji cubbu ke sa ike ilmake yesus kristosin ikke atti kessa oji cubbu kessa jal ina kessa akkati ana baftu bolota ko baftu akkadu bin kun jedutti jolle waqayof jollen setana kan sanitti na dabafa man sakana qajelina jal ina hojjechuda jede dubati sakana oji setana tirmachu jolle setana taura jolle ke qajeluma hojjechuda jolle ke taudan polis ko jalachudan obolis ke jalachudan obolota ke jalachudan nama akko fi ke nya jalachudan ugatti jolle ke tane kajranu atinu gargari gofta macca galata saful finasada jafad afabara yero ke nya frad maka gofta ke yesus kristos itin amen ebe fa macrata aka ye ebe fa